Durassi nan dhufee beeka koo qabdu yoon dadhabee kufee si qofa laa garuu. ማንም ሊገፋው ወድጄ ማንም ቢተክል በቅጥሬ ይለመልማል ሲነገር ቃሌ ይለመልማል ሲነገር ቃሌ ማንም ሊገፋው ወድጄ ማንም ቢተክል በቅጥሬ ይለመልማል ሲነገር ቃሌ ይለመልማል ሲነገር ቃሌ። Hashamaa kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Yoordii Yuutuubii hunda keessaniif nagaan Waaqayyoo jiraata. Manaaf bakka jirtanitti isiniif haa ta'u, akkam jirtu? Ani jira, galata Waaqayyoo. Baga jiraattanii, baga nagaa taatanii, baga eegamtanii, yeroo kanaa fi sa'a kana naaf eegdanii isin hin jedhu obboloota kee hunduma keessanii. Ani galanni gooftaaf haa ta'u, nagaa irraa afaan qaba akkuma na argitan kanatti jechuudha. Ameen, Waaqayyoon galanni ulfinni isaaf haa ta'u jechuudha. Kan nu eegee nutis ka'e sa'a kanaa fi yeroo kanaan kan nu ga'e akka balleessa keenyatti osoo hin taane, akka arjummaa isaatti, akka jaalala isaatti guyyaa kana eegnee jirra. Ijoolleen baay'een guyyaa baay'ee giseen ani viidiyoo bo'u sagaleen kee hin dhagahamu naan jedhan, dhugaa rabbii. እና har'a sagalee fuudhee naasaa jedheen dhanii dhufe. Yeroo tokko tokko uumamas ta'uu danda'a, badaa sagalee ol fuudhaa naasa'u. Inni akkas isiniin jedha obboloota kiyya, akkasuma immoo warroonni viidiyoo kee like, share gootanii na waliin dhaabbattanii na waliin turtan hundumti keessanuu galatoomaa isiniin jechuu jaaladha. Egaa akkuma beekamu boru guyyaa kabajamaa fi jaalatamaa abbaa keenya qulqulluu Yohaannisiidha. Baga keessanii, baga waliin geenyee isiniin jedha obboloota koo kiristaanaa hunduma keessanuu. Akkuma beekamu Maxmiquu Yohaannis yookiin Cuuphaa Yohaannis kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos harka isaatiin itti cuubee, akkuma inni jecha sagalee isaa irratti dubbate, "Ani bishaaniin isin cuubaa, inni na duuba dhufu garuu ibiddaan isin cuuba," akkuma jedhe, baga guyyaa isaa geessanii, baga waliin geenyan isiniin jedha obboloota kiyya. Har'a immoo viidiyoo kiyya haga dhumaatti na waliin daawwadhaan affeerra koodha. Viidiyoo gabaabduu tokko saniin isiniin jedha. Viidiyoo kiyya immoo haga dhumaatti na daawwadhaa. Akkasumas immoo komentii, saanduqa komentii jalatti yaada qabdan, akkasuma immoo jajjabina kiyyaa fi dadhabbina kiyyallee naa barreessan isin jechuu jaaladha obboloota kiyya. Har'a immoo walaloo gabaabduu takkaan hin qabadhee dhufe. Walaloon kiyya kunis maalii jechuu dandeessanii? Walagaa kallattumaaniin gara walaloo kiyyaatti isin dabarsaa. Walaloon kiyya mata dureen isaa isiniin dubbisa. Walaloon mata duree koo walaloo hafuuraa fooniif lubbuu jedha. Sagaleen kiyyaa hin dhaga'ama jedheen yaada. Fooniif lubbuu jedha mata dureen isaa. Foon, ani gaafii siif qabaa, dhagahi lubbuu. Wantoota hedduudha kan ani sirraa jibbuu. Tokko soomee jettee garaacha na waaddaa. Waaqan kadha jettee gombifamtee aaldaa. Nyaatarraa na laagdee qallistee na hubdaa. Himan hin dhageessu maaliif sammuu na gubdaa? Himannaan hin dhageessu maaliif sammuu na gubdaa? Lubbuu. Fedha kee siif guutuuf araaddee utaaltaa. Qulqullummaa koo irraa cubbuu kootu caalee. Fedhii kee ejuu hannaa sirbaaf machii. Sobaaf yakka malee haqni hin jiru achii. Kaleessa achiin dhufee arran gala gaabbii deebitee na geessuuf nan dhorkin dhaabbii. Deebitee na geessuuf nan dhorkin dhaabbii. Eeyyen deemuun fedhaa bakkicha kaleessaa dirqamaan na fidde gammachuu koo keessaa nan fedha waan dhiifama foon. Eeyyen deemuun fedhaa bakkicha kaleessaa dirqamaan na fidde gammachuu koo keessaa nan fedha waan hundaa raawwadhee taphachuuf. Waan qabus gatee kan biraa qabachuuf. Bakka fedhe bulees iddoo fedhe ciisee jiraachuun barbaadaa kadhaaf sooma dhiisee. Jiraachuun barbaadaa kadhaaf sooma dhiisee. Lubbuu. Lafarraa waan dhufteef waan lafarraa yaaddaa. Cubbuu malee oollaan quuqa malee aaddaa. Abboomii Waaqayyoo kakuurra ejjettee Waaqa na lolchisiistaa hawwii darbuuf jettee. Har'a jiraannulleen walloonee waliini ani samiirraan dhufee nan deebi'a samiitti. Gaafas ergamichi galmeessaa baafata. Balleessaa koo irraa tooran na gaafata. Anis soba malee hunda isaan deebisa. Yoon har'a of eege gaafas na eebbisa. Kana utuun beekuu hundaa utuun dhagahuu cubbuudhaaf gammadee ani si faana hin bu'u. Cubbuudhaaf gammadee ani si faana hin bu'u. Foon. Ana moo'uuf deemtaa dhugaadhaan na caaltee anis jibba hin qabu yoo jireenya dhaaltee. Egaa maalan godhaa erga ati diddee waan hundaa na miitee asiif achi fiigdee akka argituuf mootummaa isaa bal'aa isa dogongoreef deemeen gaabbii galaa isan dogongoreef deemeen gaabbii galaa. Isan dogongoreef deemeen gaabbii galaa. Fooniif lubbuu. Nuti fooniif lubbuun wal makaatti namaa. Namni immoo ni beektu wanta darbuuf gamaa. Ergaa kana beeknee ammarraa eegallee wallaga'uu qabnaa gaataan waadaa gallee. Waan gaarii hojjechuu taasifannee kaayyoo akka itti hirmaannu. Mootummaa Waaqayyoo. Wal dhaga'uun tola. Hima keef himaa koo. Waaqayyo haa miidhagsu. Dhuma keef dhuma koo. Waaqayyo haa miidhagsu. Dhuma koof dhuma kee. Waaqayyo haa miidhagsu. Dhuma koof dhuma kee. Ameen. Kakaasee kan na jalqabsiisee, na jalqabsiisee kan na xumursiisee Waaqayyo uuma koof galanni haa ta'u isiniin jedha, obboloota koo. Egaa yoo isinitti tola ta'e koomentii jalatti naa kaa'uu hin dagatinaan isiniin jedha. Akkasuma immoo wal jajjabeessuun keenya itti hafuuf. Egaa dhuguma Waaqayyoon hunda keenya dhuma keenya nu haa barreessu jenna, obboloota koo. Amma yeroo argaa jirru kana keessatti baay'een keenya badaa kan jirrudha. Amantaa keenya dhiisnee, qarshiidhaaf jennee, garaadhaaf jennee, amantaa keenya abbaa fi haati keenya nuu kennan dhiisnee bakka baay'ee deemaa jirra. Egaa gorsamnee Waaqayyoon illee immoo akkuma laphee Liidiyaadhaaf bane nuufis nuuf haa banu. War gorsannee, gorsa namni nu gorse san fudhannee, amantii keenyatti cimnee, isa baduuf deemu san deebisnee, nama waan gaarii hojjetee jireenya addunyaa, jireenya gabaabduu tanarraa waan gaariidhaan gara Waaqayyootti deemu Waaqayyoon nu haa taasisu isiniin jechuun jaaladha, obboloota kooyi. Bakka dogongore immoo maqaa Waaqayyootiin dhiifama isiniin jechuun jaaladha. Maaliif jennaan ani nama waan ta'eefu. Kanaafuu warroonni isinitti tole immoo viidiyoo kiyya like, share gochuu keessan hin dagatinaa inni isiniin jedha. Akkasumas immoo koomentii naa kaa'ee isiniin jaaladha, isiniin kabaja, obboleewwan kiyya. Waaqayyoon immoo nama amantii keenyatti cimnee dhaabbannu inni nu haa taasisu, wanti hundi isaa fedhaa fayyama isaa nu haa taasisu isiniin jedha. Dura siinan dhufee beeka koo qabdu, yoon dadhabee kufee si qofa.